Kutaa har'aa kana keessatti immoo kan ilaaluuf deemnu waa'ee jecha should jedhamtuuti. Jechi should jedhamtu tuni haasawaa nuti guyyaa guyyaan goonu keessatti iddoo guddaa qabdi. Just to give you simple explanation, the word should is a modal verb. Jechi should jedhamtu tuni modal verbii jedhamuun beekamti. And we use them in various contexts. Haala adda addaa keessattis fayyadamuu dandeenya. Sanneen keessaa whenever we want to advise someone or give suggestions, yeroo nama gorsuu barbaannuu fi yaada namootaaf kennuu barbaannutti should fayyadamna. Akkasuma whenever we talk about obligation or duty, okay, hima keessatti waan dirqamaa wajji wal qabatu yeroo haasofnu itti fayyadamna jechuudha. Faayidaaleen biraa kan shouldiidha baay'inaan jiraatus, har'aaf kanneen irratti haa xiyyeeffannu. Maaliif jennaan, baay'inaan kan haasawamus wantoota kanaa wal qabateeti waan ta'eef. So hammana ergan jedhe, bal'inaan keessa gadi buunee fakkeenyota wajjin yoo ilaalle irra ifa waan nu ta'uuf garuma barumsaa seennu. So akkuma agartan itti fayyadama jecha should jettuuti jenne irra kan ilaaluuf deemnu. Fakkeenyi inni jalqabaa akkas jedha. Bishaan dabalataa dhuguu qabdaa jedha. Jecha should jedhamtutti fayyadamne bishaan dabalataa dhuguu qabda akkamitti jenna? Deebiin isaa akkana. You should drink more water. So you should drink hanga asii maal jechuudha? Dhuguu qabdaa jechuudha. Drink, drink jechuun dhuguu yoo ta'u, so you'n sihiidha. You should drink yeroo jennu dhuguu qabda. More jechuun dabalata. Water gizee jennu yookiin immoo water yeroo jennu bishaan jechuudha. So you should drink more water yeroo jennu bishaan dabalataa dhuguu qabdaa jedha. Gara fakkeenya biraa osoo hin deemne duratti fakkeenya kana gara biraa jijjiiruuf yaalii godhame. Garamitti jijjiiruu dandeessan? Fakkeenyaaf hima kana negativeatti deebisaa. Negative jechuun hima hin jedhu jechuudha. Hin yeroo hin jedhu maal jechuu kiyya? Isa kana jijjiireetiin isin agarsiisa. You shouldn't yookiin immoo you should not drink more water. Asirratti should kan jettu kana biraan notiin galchaa jechuudha iddoo kanatti. Not kan jedhu yeroo hin galchu, jechi not jedhamtu tun negative gooti jechuudha hima kana. So maal ta'e hiikaan isaa yeroo san? You should not drink more water jechuun bishaan dabalataa dhuguun qabdu jechuudha. Taateen kunis hin taane. You should drink more water jechuun bishaan dabalataan dhuguu qabdaa jechuun gochi kun hin raawwanne, nama gorsaa jirra jechuudha. Akkasuma yeroo you should not drink water, you should not drink more water yeroo jennus taateen kunis hin dabarre jechuudha. So hiikkaan isaa maali? Bishaan dabalataa dhuguu hin qabdu jennee gorsu jirra jechuudha. You should not drink more water ka jedhu gabaabsine yeroo keenyu akkamitti keenya? You shouldn't drink more water. You shouldn't drink more water jenna jechuudha. Bishaan dabalataa dhuguu hin qabdu. So ni gabaabsine malee waan biraatii miti. You should not drink more water jechuurra you shouldn't drink more water yeroo jennu irra nuuf gabaabbataa, irra nuuf salphataa jechuudha. So himuma kana bishaan dabalataa dhuguu qabda turee ka jedhutti, namichi bishaan dabalataa waan dhugaan turreef bishaan dabalataa akka dhuguu qabu, akka bishaan dabalataa dhuguun isarra ture ibsuudhaaf akkam jenna? You gooneetti isuma kana akkanuma jiraata. Himuma kana you should ka jedhu akkasuma keenye, san booda have ka jedhu iddoo kana keenya jechuudha. You should have drink ka jettu past participle jijjiirra. Drinkii maali jijjiiramti? Drink ka jettu kun irregular verbiidha. Verbii yeroo sadii jijjiiramtu kana jechuudha. Okay, so drinking maalitti jijjiiramti yeroo sana? Drunk itti jijjiiramti. So you should have drunk more water. Kanneen hafan akkasumatti ta'a jechuudha. Wanni nuti itti daballe maali? Shouldii kana booda have daballe, haveii booda drink kan jettu Drank goone jechuudha. Pastitti jijjiirre jechuudha. Yeroo san maal ta'a? You should have drink more water. Dafnee akkami jenna? You should have drink more water. Bishaan dabalataa dhuguutu sirra ture. Namichi hin dhugaan turre jechuudha. Himuma kana waan darbe ta'ee negativetti haa jijjiirru. Akkamii jijjiirra? Notuma qofa itti galchuu qofa amma. You shouldn't have drunk more water. You shouldn't have drunk more water jenna jechuudha. Okay. Bishaan dabalataa dhuguun sirra hin turre. Namichi bishaan dabalataa dhugee darbee jira jechuudha. So fakkeenya itti aanus anumaa wajjin bifa kanaan jijjiiraa deemtu jechuudha. Are you ready? Qophooftanii fakkeenya itti aanuuf? Okay, let's go. Fakkeenyi itti aanu maal jedha? Dafnee deemuu qabnaa jedha. Okay, dirqama agarsiisaa jira jechuudha himni kuni. Obligation jechuudha. Dafnee deemuu qabnaa jechaa jirra. So Ingiliffaan akkamittiin dafnee deemuu qabna jenna? Should itti fayyadamna jechuudha. Deebiin isaa akkana. We should leave early jedha. We should leave early. Okay. Amma asirratti we'n nuti, shouldiin immoo dirqama agarsiisaa jirti. Leave bahuudha jechuudha. Early yeroodhaan. So we should leave early. Yeroon bahuu qabna jechuu jirra. Taateen kun hin dabarre. Okay. So wanni nurraa eegamu amma akkamittiin negative deebisa? Asumatti maal galchuudha? Notii galchuudha jechuudha. We shouldn't leave early yookiin immoo dheeressine yeroo jennu, we should not leave early. Yeroon bahuu hin qabnu. Okay? Yeroon bahuu hin qabnu. Negative isaatii jechuudha kun. Taatee wanta ganaa ta'uuf taa'u hin taane jechuudha. Wanta darbetti yookiin immoo taatee pastii yookiin immoo taatee darbetti haa jijjiirru. Wanta darbe kan nuti isheenaa haasofnu jechuudha. Akkam jennee? Asirratti dafnee deemuu qabna jedhaa miti? So akkamitti dafnee deemuu qabna ture ka jedhutti akkamitti jijjiirra? Maal qofa itti galchina jenne? Iddoo kanatti shouldii booda waa galchinu jira. Wanti galchinu maali? We should maal jenna? We should have, haveiin galuu qabdi yeroo hunda. Leave ka jettu past participle isaa maali? Left ta'a jechuudha. We should have left early. Yeroodhaan bahuutu nurra ture, yeroon hin baane jechuudha. Isuma kana negativetti deebisuudhaaf akkam goona? Wanta darbe ta'e jechuudha. Maal jenna? We shouldn't yookiin immoo we should not have left early. Okay, akkam jenna jenne? We shouldn't have left early. Maal jechuudha? Yeroodhaan bahuun nurra hin turre. Okay? We shouldn't have left early jechuun yeroodhaan bahuun nurra hin turre. Nuti immoo yeroodhaan baane jechuudha. So akkasii jijjiirraa jechuudha. Dhiifama gaafachuu qabdaa jedha. Dhiifama gaafachuu qabda akkamii jenna Ingiliffaan? Should itti fayyadamne jechuudha. Akkas jedha. He should apologize. He should apologize. Asirratti he yeroo jennu inni, should maal gochuu qaba? Apologize. Dhiifama gaafachuu qabaa jechuu jirra jechuudha. He should apologize yeroo jennu inni dhiifama gaafachuu qaba jechuu jirra. Wanti kunis hin dabarre jechuudha. Akka inni dhiifama gaafachuu qabu gorsu jirra jechuudha nama tokko. Okay. So hima kana taatuma ammaa jechuudha kan ganaan ta'in negativetti yookiin immoo hima hinii qabutti haa jijjiirru. Akkam goona? Asuma irratti notii daballaa jechuudha. Akkam goone? He should not apologize. Inni dhiifama gaafachuu hin qabu jechuu jirra. Short yoo akkamii goona? Not ta'etu shouldn't jennaa jechuudha. Shouldn't. He shouldn't apologize. He shouldn't apologize jenna jechuudha dafnee yeroo jennu. He shouldn't apologize. Inni dhiifama gaafachuu hin qabu. Isin immoo taatee dabartetti naaf jijjiiramu. So hima kana taatee dabartetti naaf jijjiira akkam jechuudhaan, inni dhiifama gaafachuu qaba turee ka jedhutti naaf jijjiira. Kana gochuudhaaf maalirraa eegalla? He akkasuma ta'a. Should. Shouldiinis akkasuma teessi. Asitti maal daballa? Have daballa jechuudha. He should have. Apologizing tun immoo asitti jechuudha. Ed dabaluu qabna jechuudha. Isiin regular verbiidha. Isuma ed'n itti dabalama jechuudha. So maal jenna? He should have apologized. He should have apologized. He should have apologized jenna jechuudha. Inni dhiifama gaafachuutu isarra ture jenna jechuudha. Inni dhiifama hin gaafanne garuu. Okay. Hima kana hoo akkamitti negativetti jijjiirra? Isuma amma jenne kana negativetti jechuudha. Wanta darbe ta'ee negativetti jechuudha. So akkas gochuudhaaf inni dhiifama gaafachuu qaba ture jechaa jirra. So inni dhiifama gaafachuu hin qabu tureetti akkamii jijjiirraadha jechuudha gaaffiini. So akkam goona? He shouldn't have apologized. He shouldn't have apologized. Inni dhiifama gaafachuu hin qabu ture jechuudha yeroo sana. I think ifa isinii ta'e jedheeti yaada. Let's move to the next. Kan itti aanutti yeroo dhufnu, boqonnaa argachuu qabdaa jedha. Nama tokkoon boqonnaa argachuu qabda jechuu jira. So boqonnaa jechuun maal jechuudha? Rest jechuudha miti, yookiin immoo break jechuu dandeessani. So argachuu qabdaa walitti fidaatii hima akkasii ijaarame. I think it is very easy. Salphaadha. Akkana jenna. You should get some rest. You should get some rest. You should get some rest jenna jechuudha. Boqonnaa argachuu qabdaa jechuu jirra jechuudha. Himni kun taatee hin ta'inidha. So akkamitti gorsina nama tokko boqonnaa argachuu hin qabdu jenne? Asirratti boqonnaa argachuu qabda jenne. So negative jijjiirree boqonnaa argachuu hin qabdutti akkamiin jijjiirra? You shouldn't get some rest. You shouldn't get some rest. Boqonnaa argachuu hin qabdu jechuu jirra jechuudha. Okay, wanni nu hafu maali ammaan tana? Pastitti haa jijjiirru jechuudha. Wanta darbe ta'e negative fi positive isaa ilaallaa jechuudha. So amma gaa boqonnaa argachuu qabda kan jedhu kana, boqonnaa argachuutu sirra turee. Namichi kun boqonnaan arganne, so boqonnaa argachuudha qabda turee akkamitti jijjiirra isa sanitti? I think it is very easy now. Isinii salphataa jedheeti yaada. So maal godhuu qabna? You should jettee eegalta. Asirratti maal dabaluu qabdan jedhe? Have dabaluu qofa. Ergasii getiin tuni verbiidha. Verbii tana qofa jijjiiruu sirraa eegama. Verbiin get jedhamtu gotitti jijjiiramti. Yoo Ameerikaa ta'e gotten ta'a. So you should have got some rest, yookiin immoo akka Ameerikaatti maal jennenne? You should have gotten some rest. You should have gotten some rest. Yookiin immoo maal jenna? You should have got some rest. You should have got some rest. Boqonnaa argachuutu sirra turee jechuu jirra jechuudha. Amma wanti nu hafe maali? Boqonnaa argachuun sirra hin turretti haa jijjiirru. Namichi boqonnaa argatee jira, garuu boqonnaa argachuun sirra hin turre ka jedhutti haa jijjiirru. Akkam jennaa yeroo san immoo? Negative godhuu qofa. You shouldn't have got some rest. You shouldn't have got some rest. Boqonnaa argachuun sirra hin turre jechuu jirra jechuudha. Inni kun immoo gaafidha. Isaan afeeruu qabnaa jechuu jirra jechuudha. Isaan afeeruu qabnaa akkamiin jenna? Should we invite them? Should we invite them? Should we invite them? Isaan afeeruu qabnaa? Jechuu jirra jechuudha. Gaafii if gaafachuu jirra jechuudha yookiin immoo nama gaafachuu jirra. "Should we invite them?" yeroo jennu gaafii gaafachuu jirra jechuudha yookiin immoo wal gaafachuu jirra. Isaan afeeruu qabnaa jenne. Isa kana akka kanneen biratti jijjiirra yoo jenne sense dhabaa jechuudha, hiikaa dhabaa deema. So katti aanutti haa deemnu. Caalatti barachuu qabdii jedha. Asirratti caalatti yookiin immoo irra caalatti barachuu qabdi. Eenyu? Isheen jechuudha. So akkas jenna jechuudha. She should study more. She should study more. She should study more jechuu jirra. She should study more. She should study more. Isheen caalatti, hamma baratte kana caalatti barachuu qabdii jechuu jirra. So gorsaa jirra jechuudha. Asirratti maal jedha? Waan tokkollee waan hin fidu qabaa jedha. Gaafii gaafachaa jirra jechuudha. Waan tokkollee waan hin fidu qabaa jettee gaafii gaafachaa jirta. So isa kana akkami jenna? Waan tokkollee jechuun maal jechuudha? Okay. Akkasi jenna jechuudha. Should I bring anything? Should I bring anything? Asirratti anything jechuun waan tokkollee jechuudha. Anything yeroo jennu wanta tokkollee wanti naan fiduu qabu jira jennee gaafachuu jirra. Asirra bring jechuun fiduu jechuudha. Okay, isa kana jechuudha. Shouldiin immoo dirqama jechuudha. Dirqama asirratti wanti naan fiduu qabu jira jettee gaafii gaafachaa jirta jechuudha. So isin immoo jecha kana gara feetanii jijjiirrachuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf, hima kana waan takkallee fiduu hin qabu jechuutti jijjiiruudhaaf akkam jettu? I should not bring anything. I should not bring anything jenna jechuudha. Waan tokkollee fiduu hin qabu jechuu jirta jechuudha. Ifumaaf deebii deebisu jirta jechuudha. Yookiin immoo himuma kana ati waan tokkollee fiduu hin qabdu jettee nama tokkoof deebisuu barbaadde akkam jetta? You asitti fiduudhaan "You should not bring anything" jette jechuudha. Kana yaaluu qabdaa jedha kun immoo. Kana maal jechuu? Kana jechuun yaaluu noo maal jechuudha? Qabda yeroo jennu shouldii ta'uu isaa ifa. So jechoota sadii, jechoonni sadeen kun akkamitti caaseffamu yookiin immoo akkamii ijaaramuu danda'a? Here it is. Isa kana jechuudha. You should try this. You yeroo jettu si yookiin immoo ati, should qabda, maal qabda? Try yaaluu. Walirratti yoo deebisnu, you should try this, yookiin immoo hammaasii you should try. You should try yeroo jennu yaaluu qabda. Maal? This kana. Kana yeroo jennu namni itti haasa'aa jirru wanta san argaa jira jechuudha. Wanti sun maal akka ta'e beekuu hin dandeenyu jechuudha. Yeruma san beekna jechuudha. So "you should try this" yeroo jettu kana yaaluu qabdaa jechuu jirta. Hima kana negativeitti deebisaame. Hima kana negative godhaame. Akkamiin negative goona? Asuma irratti notii galchuudha jechuudha. Okay. You shouldn't try this. Gabaabsina yeroo jennu jechuudha. "You should not try this" isa jennu maal jennaani gabaabsine? You shouldn't try this. You shouldn't try this. Kana yaaluu hin qabdu. Wanti kun hin dabarre jechuudha kana yookiin immoo wilii gorsaa jirra jechuudha. Wanta darbetti yoo deebisne, fakkeenyaaf, inni kun maal jedha? Kana yaaluu qabdaa jedha. Kana yaaluu qabda ture ka jedhutti akkam jijjiirra? Namichi hin yaalle, osoo inni hin yaalin wanti isa darbe ta'a. So wanta darbeedha wanni kuni. Kana yaaluu qabda ture akkamiin jechuu dandeenya? Akkas jenna jechuudha. You should have tried. Asirratti try ka jedhu irratti ed dabala. You should have tried this. Kana yaaluu qabda ture. Okay. Amma immoo akkamitti wanta darbe yookiin immoo pastitti jijjiirra? Negative godhuudhaan wajjin jechuudha. Fakkeenyaaf, akkam jechuu keenya? Kana yaaluu hin qabdu ture ka jedhutti akkam jijjiirra? Akkas goona jechuudha. You shouldn't have tried this. You shouldn't have tried this. Akkas jenna jechuudha. You shouldn't have tried this. Inni kun immoo maal jedha? Nyaata ajajachuu qabnaa jechuu jirra. So jechi tokko nyaata, inni tokko ajajachuudha. Qabnaan shouldiidha. So nyaata ajajachuu qabnaa akkamii jenna Ingiliffaan? Should irraa eegallaa miti? Okay. Should we order food? Asirratti jecha haarawaa jedhee yaadu. Order kan jedhudha. Ajajachuu jechuudha. Should jechuun qabnaa. We nuti. Okay. Order food. Foodii nyaata ni beektu. So should we order, amma asii walirra maal ta'a? Should we order, ajajachuu qabnaa yookiin immoo ajajuu qabnaa? Food nyaata. Asirratti yoo feetan foodii dhiistanii should we order something, wanta takka yookiin wantuma wayii ajajannu jechuu jirra jechuudha. So hima kana garam jijjiiruu dandeessanii gara biraati? We should order food. Nyaata ajajachuu qabna. Yookiin immoo namni tokko deebisee you shouldn't order food. Nyaata ajajachuu hin qabdanii siin jechuu danda'a. So gara baay'eetti jijjiiruu dandeenya. Doktora bira deemuu qaba. Inni jechuudha. So inni doktora bira deemuu qaba. Akkamitti jenna? Doktorri doktora bira deemuu qabaa ka jedhu kana akkamitti jenna? So he should see a doctor jenna jechuudha. He should see a doctor. Inni doktora if laalchisuu qaba yookiin immoo doktora deemuu qaba ka jennu sana jechuudha afaan keenyaan. So himuma kana wanta darbetti haa jijjiirru yookiin immoo taatee dabartetti haa jijjiirru. Inni doktora bira deemuu qaba ka jedhu inni doktora bira deemuu qaba turee, deemuu ka qabu hin deemne jechuudha. So akkamitti inni doktora bira deemuu qaba turetti jijjiirra? So akkuma reefuuti asumatti waa finna jechuudha. He should have, see ka jettu verbiidha. Verbii tana, verbiin tuni verbii irregulariidha. Isee si'a sadii jijjiiramtu ka jennu sani. So saniifuu ed osoo hin taane formii biratti jijjiiramti. Akkam taati? Seen taati jechuudha. Saniifuu maal ta'a? He should have seen a doctor. He should have seen a doctor jenna jechuudha. Inni doktora if laalchisuu qaba ture, if hin laalchisne garuu. Okay? Himuma kana inni doktora if laalchisuu hin qabu turetti jijjiiruu barbaanne immoo he shouldn't, okay? He shouldn't have seen a doctor. He shouldn't have seen a doctor jenna jechuudha. Inni doktora if laalchisuu hin qabu ture jechuudha. So barumsi keenya kan waa'ee shouldiitiin wal qabatu kutaanarraa asirratti raawwata. Isin immoo wantoota hanga ammaa ilaalle kana barreeffachuu fi qayyabachuu akka hin daganne. Maaliif jennaan, wanti hin barroofne hundinuu yeruma ilaalle sana baddi. Wanti barreeffame immoo yeroo hundaa'u ni teessi. So deebistanii qayyabachuufis isiniif laaffata. So kanaaf barreeffachuu irratti xiyyeeffachuu qabdu. Ergasii immoo qo'achuu qabdu. Yeroo hundaa wanti isinii dhaamu isa kana. So afaan kamiyyuu barachuudhaaf wanti barbaachisu yeroo hundaayyuu barreeffachuu fi ergasii immoo wanta barreeffatan qo'achuudha. So hamma kutaa itti aanuun waa'uma shouldii kanaan walitti deebinee bal'inaan ilaallutti yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Have a wonderful time. Bye bye for now.